Sababa dalagaa tokkocha kanaa qofaan salaatni kee guutuun guutuutti baduu danda'a. Eeyyan guutuun guutuutti baduu danda'a. Namni muslima taate wallahi namoota hedduu dogongora kana keessa waan jiraniif namoota hedduu biraan gayaa ajrii kana waliin haa geenyu dogongora kana ammoo namootni akka sirreeffatanii wajjin haa taasifnu. Innis maalidha? Salaata keessattuu yeroo Faatihaa qara'an amoommiin yookaan hamoomotiin yeroo namatti dhufetti Faatihaa akkasuma wajjin qara'uudha. Kana jechuun akkamii? Fakkeenyaaf hamoomotuun yaa namatti dhufaa beekamaadha. Salaata keessallee salaatanallee namatti dhufa. Salaata keessa yeroo itti dhufe namni gariin akkam godha? Fakkeenyaaf ihdina siraata al-mustaqiim jedhee qara'eetiin xiraal namta alayhim yeroo hamoomotu jechuudha. Hamoomota akkasii jecha san qara'aa deema. Hiikkaa waan hin qabne jedha. نبي صلى الله عليه وسلم حديث أيضا بتمال جراني لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب نما فاتحة كتابه وكان سورة فاتحة هنقرأين صلاة نساء هنجرتو جل النبي صلى الله عليه وسلم سبب كناف دوغونغورة إيكو كناف صلاة نساء غوتونغوتو جلابري جورا وفا إيغانو نمو تبيرو اللي أكا إيغاتان حاتا سيفنو يروح مومين صلاة كيسة سنة تلوفي يوكان حركة فان الركاها duubaanis ta'ee afoodhaan takki ammoo uffataan kallattii kamiinuu ofirraa qabaatiin achi booda iddoo Faatihaa irratti dhaabdan iddoo hamoomii isinitti dhufe san achirraa itti fufaa malee hamoomii wajjin salaata keessan ittiin fufinaa salaata keessan eeggadhaa barnoota salaataa keessatti waan kana argachuu dandeettu YouTube irra seenaatiin hordofaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.